Eebadee eebadee zabanul aakiriin barka salaata keessa koomantii harama dubbisu jira. Qiila waqaala barkan argin. Maal akka ta'een argin kun gurbaan tokko kun booyaan jiru gaaf tokko. Tarree darree miidiyaa kanarra waa meeqatu jira. Tarree munaafiqanii, tarree munaafiqanii, tarree jaahilaa, tarree darasaa darree. Warri kana keessa hin jirre, warri xiqqoo aqliin keessan shagalu waan akkana gadi bu'aa kana jalan deemina. Kun sheekallee bakka hin bu'u. Sheekni gaafa faaxee argate suduuju. Gaafa faaxee arge ufudhu. Isin kun sheekan jedhu ani eenyunuu sheekan jenneen asirratti. Sheekni yoo ta'e ana qofa. Kan namni 100, namni kumni meeqa, namni miidiyaa kanarra jiru hundi itti duulee ija libsatiin kingii ofiin jennu lafumatti ofiin jennu isinitti fakkaate ana ummakum. Kunillee gabbayee daqiiqamatti akkatti teessoon keessan jahannamaa ta'u. Tuunillee an amantii keessan nama meeqa maraachitan. Girrisaan tokko kun nama meeqa maraachise. Nama meeqa meeshaa lafarra oofee. Nu kanaaf king ofiin jenne. Hin libsannu iyyansaa girrisaatiif. Xiqqoo mallee ijji nu libsatu. Iyyitan malee jalaa ibiddi isinitti ol qabata malee maal akka isin taatan isin ilaallu jechuudha. Ofii iyyitani. Isinii galee amma waamichi kingiin keessan isinii godhu waan akkanaa taraa kana jalaafa. Akka waan hin dhageenyetti diin kee nama maqaa nyaate, diin kee yoo namni tokko ol ka'ee qullaa deeme maqaa badaa. Diin kee bayaan ol ka'ee niitiif sujuuda bu'ee maqaan diin badaa. Bayaan darasaan darreen tokko haada zaqqii ofitti godheef diin badaa. Diin odoo Itoophiyaan guutuun kafarteen badu isiniin jenne isinitti himnee jira. Diin namni balleessuu danda'u tokko hin jiru. Guutuun addunyaa takkaa yoo itti garagalte diin balleessuullee hin dandeettan, tiisuullee hin dandeettan. Kana hayyuu keessatti isinitti hime dhagaa. Namni dhugeetuun sakkaru. Darasaan darreen odoon dhuyne sakkarti. Odoon dhuyne tarkaanfii ofirratti fudhatti. Isinii galee? Barani darasaa amma warra ni qaraasifna jedhanii dhiibotti markazatti ol oofatan kana ustaaza isiniin jedhe. Een ustaaza isiniin jedhe? Maaltu beekamtii isinii kenne? Hoolota. Ana beekamtii isinii laate? Anaa jedhe bar. Bardiin har'a isin itti safaattan kana itti cittoofnee, itti qamaacofnee, itti beelofnee musaafirummaa sareen ganda keessa nu ariiteeti kan isin har'a akkana itti safaattan kana. Eenyu barsiisaa si godhe? TTIM abbaa duulatirraa qabda moo Junaydii Saadootirraa qabda TTIM? Namni fartafikeeta takka hin qabne, beekamtii takka hin qabne ana barsiisa jedha ijoollee walitti oofee. Har'a ka ustaanni keenya nu jalaa tuqame. Ustaanni keenya akkana nu jalaa ta'e. Natu fudhi jedheeni. Natu zaqqee ufi godhi jedheeni. Namni uf ajjeesu maal godhaa miidiyaa irratti ba'a. Deemee of hin saqqalu hara galfannaayyuu. Anyhow, yoo ka du'a baraaramtu taate kingiin heloo jedhu qorichi kingi bira jira. As yoo dhufte si barsiisee darasaan darreen hundinuu yoo dhuftan na dubbisa isin qaraasisa. Tartiiba isin barsiisa. Isinii galee naamusa leenjii isinii kenna amma. Zuumii banee isin barsiisuun dirqama natti ta'aa jira. Isinii nama barsiisu odoo hin taane isinuu barnoonni isin hafaa isin barsiifna. Isinirraan bareedu waa barsiisuun. Uf gabbaa haada ufitti godhaa. Faaxee jaaladhe jedhaa. Ayyuutiyya jedhaa gasti keessatti markaza keessa iyyaa. Booniitiyya jedhaa suduuja bu'aa. Isinirraan bareedu. Wallaahi billaa isinirraan bareedu. Nama waa barsiisullee qoshoshina. Nama waa barsiisullee hamileen tuqina. Innaantee nama waa barsiisu ta'uu hin qabne leenji hin leenjine. Koorsii tokko hin qabdan, ogummaa tokko hin qabdan. Isin dandeettiin keessa waazii boo'ichaa. Eebadee zabanul aakiriin barka salaata keessa koomantii harama dubbisu jira. Qiila waqaala barkan argin. Maal akka ta'een argin kun gurbaan tokko kun booyaan jiru gaaf tokko. Barka koomantii harama keessa dubbisu jira bar hushaa hin beeku bar. Bar darasaan darreen. Yoo nama arrabsattee nama fakkeenya godhate barka harama jala sirbe jira. Ka harama jala muuziqaa bana jira. Diin keenya tuqame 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 ati. Rabbi si haa tuqu. Yoo kana hin ta'in aayyolee faatonni rurukomtumtuun tun ta ilmi hin qabne ustaaza keenya isiniin hin jettu. Akka ustaaza keenya isiniin je'anii isin jala jiganiif. Nama fakkeenya godhataa waazii gootan. Namarraa malee hin dubbattan. Hadiisa lamaaf fasdani bas daangan ilmii teessanii achi. Akirri ilmii teessanii achi. Anyhow, awwanni jechuu qabu yoo jiraate sheekoleen kabajamtoonni ustaazonni darree tarree sadii hin jirre warri tarree munaafiqaa kakaleellee hooma kaleettiin har'aleessa arrabsu tarree jaahilaa tarree darasaa darree keessa hin jirre kabajamtoota kee ganda akkanaa kanatti hin dhiqina tarree akkanaa kanarraan dubbatina kunniin sariini haga fedhan dutanii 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 haa dhiisanii. An darasaa darree kana yeroo biizii na godhe malee amma abdii hukumee tokko Ameerikaa kana yeroo tokko tokko zuumii nama 100 1000 qabatu gasii dhiisanaan jedhe tana dura. Zuuma sana yoo na oopin godhan dispoonsar argadhe wallaahi watallaahi naamusa isin barsiisa. Koorsii isinii kenna. Akka hatta gad xiqqaatee sadarkaa TTI'tti eebbisee isin baasa. Naamusa barnoota etiksii kana isin barsiisa. Barsiisa bar namni taraan tokko yoo waa dalage fi barsiisan tokko yoo waa dalage sirrii miti. Amma namni diin barsiisa nama 150 markaza qaba jedhu zakii ufitti dhawadee nutti korrisa. Keefitti dara maal fakkeenya namaa ta'a? Zakiin ufajjeessa dhiirri shugguxiin ufajjeessa. Kamaal Abdallaa maan taane? Goota kanarraa waa bara. Abbaan fedhe iyyee iyyee ija libsatu kun. Ganda ija libsatu keessaan dhufne kalmasiin koomandootti. Goota Oromootti. Ka Arsiin biqilchite akkanaa kan. Abbaan fedhe uuu. Addunyaan guutuu yoo itti iyyite akkanuma isin dura dhaabbatee kolfu. Zaqqii ofitti hin godhu. Kirooriksitti hin fiigu. Amantii qayyaradhan jedhu. Beensee qayyaradhan ta'een jedhu. Kana dhiira jechuun kana. Understand gootanii? Mee amma namni nama arrabsee namni sheekaa namni waan nama barsiisu. Zaqqii ofitti godhee nutti korrisa. Booniyyeetti yaa. Booniyyeetti. An kanaaf sheekanaan hin jedhinaa. Darasaa darree tarree darasaa darreen dhaabbadhu an. Namni na chaalenjii godhu asirra hin jiru. Baraan kanaan haqi isinitti mi'aan. Eenyu chaalenjii nan godhan. Amma darasaa tannintu. Darasaa gaafa booniyyee argattu suduuja gootutu. Darasaa gaafa booniyyee dhabde haadha ofitti gootutu na qeeqaa ture. Abdii hukumee dabalatee ushaan. Kana barnu. Kana jala beeyneeti qashimii miidiyaa kanarraa jenneen. Warra islaamummaa miidiyaa irratti barate kun bar. Garee shahaadaa yoo jennu barnu kana. Garee shahaadaa yoo jennu. Garee markazaa. Garee iyyansaa. Maali? Dura of barsiisaa. Naamusa barnootaa fudhadhaa. Guddaa keessa dhageeffadhaa yoo isiniin jennu kana bara. Odoo guddaa jala deemtanii, odoo leenjii qabaattanii, odoo gizee tokko tokko torbeetti aalima jala deemtanii waa dhageeffattanii, qajeelfamaan osoo deemtanii, har'a zaqqii ofitti gootanii nutti hin korriiftan. Maal abboo kun? Kanarraa dubbatuun kiyya. I am sorry. I am sorry. Kana dhiiseen jedhan. Ergaa qabuuf waan darasaa darree kana response ta'uu responsara ta'uu fi barbaadeef yoo du'arraa baraarame yookaan achitti itti naa himani itti yaa himu seena. Kanaafi dhaloota bukkoomsina. Dhaloota keenya kana hin doomsina. Dhaloota manzuuma bichaa dhageeffatee jannata galu. Odomaan soomiin odomaan salaatiin Ramadaan as garagale Ramadaan Ramadaan kanumaan jannata seenuun soomuun heddu salaatuun heddu manzuuma masheeka tokkootti irraa sirbee manzuuma masheeka tokkoo maxxansee jannata dabar dhaloota akkanaa kan oomishuu hin qabnu. Dhaloota akkanaa kan oomishuu hin qabnu. Dhaloota beekee rabbi gabbaru. Dhaloota beekee rabbi sodaatu. Manzuuma maan bar salaata quban qabu baran nama hedduu beeka kan salaanne. Isa jala yoo seentu muxawwama. Rabbiin sodaatutu nurra jira. Eenyumaan nuun jedha otoo hin taane Rabbimaan nuun jedha. Yoo san milkoofna. Yoo san nama haqaa taanaa jechuudha. Abbaan fedhe sirratti duulee fi la'ana shaklak. Kana waliin maqaan waamamuun, I'm sorry. I'm sorry. Kasi arrabse hayyuu kammi? Ka waasiin jedhe hayyuu kami? Galabaa ka keetiti. Ka gaafa faaxee argatu suduuju. Bari namni yoo nama arrabse, eenyuun arrabsaa laala bara nam. Koomantii nama gara garaa yoo laalu amma laala. Koomantii namaa laala. Maannois? Eenyu inni? Minuwaan. Vaayiliyuun isaa maali? Beekaa kamtu na arrabsan? Hoolaan asirra yoo narra sirbite natti dhoowwane. Ani kingi bar. Waan godhe irratti ani Rabbiin alaan Rabbii tokkocha qofa ka sodaadhu ani. Ammaan iyyansa namaa sodaadhe Cloroxii yaalle guyya takka. Baqatuyyuu yaale ani. Sponsor asirraa taana yoo gisee jedhan san. Iyyaanne gizema takka. Barsiisaan ta'uu barateef doktoran ta'u. Nuti tarree darasaa darree wal faarsitoota hin ta'in asii yeroo baay'ee. Namni ijoollee tana darasaa asirraa iyyitu tana daangaa dabarsi haga Sheekh Jaafarii kana gahutti ustaaza kenna. Gara inni fudhateen beenuun ustaazummaa beenuun ustaazummaa. Ustaaza kenna. Tokko hayawaanni maal jedhee barreesse reefii tan aslii sun. Ishee ani King Kamal Abdallaa Cloroxii dhuge moo duula namaa sodaate. Zaqii ufitti kaa'e moo King odoo haga kiyya kana onnee qabaattanii isinuun fashalooftan. Isinii galee amma nama haadha ofitti kaa'ee fi nama maalii ta'e nama daaluun isaa garuu ilaalcha akkamiitiin beeku ani. Qe'ee yoo nama cabsitu, diinni yoo nama cabsu, bakkuma itti nama waraanu barbaadaaf yoo taate malee, ani Sheekaa Roobee jedha. King Kamaali Sheekaa ani Sheekaa Roobeetti. Sheeka asirra jiru kanaan namni challenge na godhu hin jiru. Sheeyni Oromoon asirraa qabdu ana qofa. Goonni Oromoon asirraa qabdu ana qofa. Jala sarara isinitti hima. Guyyaa Kadiir Martuuti walitti buune. Ilmi namaa ka jalli qaawwaa ka dhiira ufiin jedhe tokkochi nafne. Namni tokkokkii fayyadamu tokkochi nafne, hundi isaan arrabse. Ija kana libsanne ana. Ijuma kana libsanne. Si galee? Sheekaa Roobee gaaf tokko gadu taalee intaloon arrabsinaan teessoon ta'e jahannami jedheen, laa hawla walaa quwwata illaa billah. Amma namni si waliin nama daaltan kanniini jechuudha. Garee boo'ichaati. Garee boo'ichaa dabeeyyii akkanaa kanaan hin madaalamu. Inni wanti inni gootaan anatu faarsaa. Diqqaan iyyee guddaan iyyee od King Kamaal Abdallaa odoo nama qoosaa ta'e gaafuma Kadiir Martuuti walitti buunu san guyyama sana dhabamsiifti. Wal ijaartee, hirribaa wal kaaftee, bututtu bututtittiin, tultullaa tultultittiin, darree darrittiin guyyaa sanarraa dhiichisaa jechaa turtan. Akkana isin hin libsanne. An silaa guyyaa sana haadha ofitti fudhadha odoo darasaa dalee ta'e. Odoo darasaa darree ta'e teessoon ta'e azaaba jedhan nam tokkoon hin jenne, goo itti fufi jedheen yoo iyyitee waa fiddu. Fiduu dandeette, goo jedheen, mee waan fiddu laalla. Gaafa kaan illee koomantii dubbise awoo jawaa jedhan iyya ka wadala harree yoo tana malee Oromoon support isin gootu, yoo bootte malee Oromoon waa sitti hin kennitu, yoo bootte malee Oromoon zakkaa sitti. Anama addunyaa tanarraa namni rakkataan ana.